ቤተሰቦች ጉር ነው። ሀይሜ ሌላ ሸባላ ካቻ አደርገች። ወዴት? ዛሬ ቡሩኬ የጠራው ይቅርታ ሊጠይቅ ነው። የትናንትና እንትኑን ስለበላሹኝ ይቅርታ ስላት ነው የጠራ። እሷ ደግሞ ሌላ ሸበላ ሂዛ ምንድን ነው ምን ፈለክ አለቻ። ወዴት ነገሩ? አሁንስ እንግዲህ እውነቴ ነው የምላችሁ እንደዚህ ያሉ ፍቅራቸው እየቀነሰ ይሄዳል። እውነቴ ነው የምላችሁ ወላሂ አያችሁ። ትናንትና ይሄ ልጅ እንኳን አደረስሽ ያለ በሶታል አሉ። ቲክቶክ ላይ አይቻለሁ ነው እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ቡሩቄ በጣም ተናደዷል። ወላሂ ላዚም በጣም ምር ያለ ነው። ግን ምን ይደረጋል እንግዲህ ወንዱ ጋር ሁልጊዜ ሲጠጣል አስጠላል። ቻሌ እንግዲህ ቡሩቄ ምን ይደረጋል እንግዲህ እያልኩ ሁሉ ይቅርታ ሊጠየቅ ነው ያለ ቤተሰቦች ፊት ለፊት ቃል እየገባ ነው። ግን እሷ ወንድ ጋር ስመጣ ሲያይ በቃ ያልኩ ሁሉም ትቻለሁ። ቤተሰቦች ይመቻችሽ ያለ ነው። ይመቻችሽ ሀይሜ ሁሉም ነገር ያለ እሱም እኔ እንጃ። ልጁም ደግሞ ጸጉሩን ያረቢ እንዴት ነገሩ ጸጉሩ እያነካከ ነው። ፊት ለፊት ብሩኬ ጸጉሩን እንዴት ያደርጋል ልጁ። ሱብሃንአላህ። ኧረ እባካችሁ ተው ወዴት ወላሂ አልዓዚም ያስጠላል። እውነቴ ነው የምላችሁ ያስጠላል። ግን እንደዚህ ሲሆን እሷም ሌላ ህይወት ነው የጀመረችው። ብሩኬ ግን እሷን ለማን ላስቀናት ነው እንጂ ሁለቱ እቺ ልጅ ፍቅረኛ አይደለም ያሉ ነው፣ ጎደኛ ናት። ሀይሜ ደግሞ እውነት መስላት ሻንጣ ዛሬ የት ሄደች? ሻንጣ ከየለችም ያለች ነው። እሱ ደግሞ ሻንጣዬ ትመጣለች ያለ ነው። ግን ተናድዷል። እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም ምር ዛሬ እውነቴ ነው። ወዴት እንግዲህ ከዚህም በኋላ አትጥራኝ ያለች ነው። ሀይሜ ደግሞ ብቻሽን ወራሾ መወራት ፈልጋለሁ ሲል ምን ደበቅ ነገር አለ? አወሪኝ። እሱ ከዚህ በኋላ መደበቅ ነገር የለም። እሱም መስማት ይፈልጋል። እሱም ስላንተ የጠየቀ ነው። ስለዚህ አወራኝ። ብቻን አይደለም ብቻን ለምንድን ነው ብቻ የምትወራ ያለች ነው። ከዛ ደግሞ ብሩኬ ይቅር አለ። ምንም አላወራም። ሜድ ትችላላችሁ ያለ ለቀቃ ማለት ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። ኧረ ወዴት ሀይሚዬ አልቻለችም። እንግዲህ ሀይሜ ተው ባካችሁ። ላኢላሀ ኢለላህ በጣም አስጠላል። እውነቴ ነው የምላችሁ። akkuma argitan egaa Burukeen Ambira ifata magaafachuuf Haayimee waamee ture. Haayimeen shabala addisii tokko kachi gootee fiddee dhufteetti. Dhugaa rabbii Burukeen ilaa nima gubate miti. Fuuluma isaa biyyoo fakkaate jechuudha. Dhugaa rabbii aarii guddina. Burukeen dhugaatti wallaahi ni jaallata jechuudha. Dubartii isa kana fides immoo gooddanyoota isaati malee firiindoota isaa miti. Ishuma aarsuu fi inni akkas gochaa jiru. Garuu Haayimeen qas baqasii keessa dhugaa keessa galaa jirti. Haayimeen dhugaa keessa galaa jirti. Burukee wallaahi alaaziim hin jaallatalleeti. Ishuma aarsuun malee dubartii harkaan qabateeruun qabamu yoona kana. Haayimeen immoo kanaa booda nawwaaminis waan haasu qobaatti haasofnaa waasigaa waliin haasofnu qabnaa jennaan. Yoo barbaadde otoo inni dhaabatu haasayi. Waan isa oskituun qabdu sila wayii keeyyuu na gaafataa ture jettee jirti. Burukeen immoo aarii keessa galee sila dhiifatama gaafachuu waameera waan kaleessa aqee wanni dhaqu waan ishee qophaa'ee dhiistee bahutti dhiifatama gaafachuuf silaansa in ta'u jettee hin biyyoo jettee leelaa shabalaa isa fidattee dhufteetti hin biyyattee gaa maal godhamaa miti gaa sobrii barbaachisa wanti hundinuu Burukee wallaahi hin gubate miti biddumatti itti dhufatee jira. Maal godhure chaaluudha እንግዲህ Burukee ማል ምን ይደረጋል? እውነቴ ነው። ማል ጎዱሬ ጋ ህይወት እንደዚህ ናት። አንዳንዴ ወላሂ ዋን መጥቁቲ ተቆጥ ዳቀኒ አደመኒ ጉዳ ከነረጋኒ አማ ገርገር ባውቲ ጋኒ ሮማ ወይን ዱጋ ረቢን ስንትማ ወላሂ ዋን ሰበብ ጥቅቲ ተቆጥ ሱብሃንአላህ
waan xiqqoon guddaa ga'a jechuudha. Waan guddaan immoo waan guddaa tooteellee nama aarsu dhugaa rabbii. Otoo jedhanii ilaalaa ji'a fixaniyyuu ji'a lammaffaa keessa seenanii jiru. Har'ammoo akkasitti haimeen nama biraa fiddee dhufteetti mucaan kun gadda baga geesse jedhee haimiyyee jenna wayyee jette deebistee fi miskiina. Fiddee fuuldura burukee dhaabde burukeetiin mucichi ija keessa ilaala miskiina walla maal godha mareen eeraa immoo jaallattaa jennaan jette hixaan koo bareedaadhanaa fi nama eeraatti malee nan baasu jettee jirti. Gudunoo እንግዲህ ምን ይደረጋል danda'uudha gawurun hundumaayyuu jechuudha. Burukeef mardoodha haimeef gammachuudha garuu burukeen aartee akka isheen araaramtuu fiiti barbaadeeti durboota fidaatu ture jechuudha. Garuu immoo haimeen immoo aartee waa biraa keessa galtee jirti. Akkan ilaalutti ganamni baay'een fiqranyaa isheetii jechaa jiru. Kana jidduutti fiqranya akkuma gadda burukeetiin eessaa fiddee kun maggaanyaa fiqirii yoo ta'e malee kana jidduutti eessaa fiddee jechaa jirti. Atillee haime kana jidduutti eessaa fiddee fiqranyaatti hedduma burukeejii wal loltuu janajjanuu jalqabde moo duruma janajjantee jirta yaa haime dhugaa rabbii nama dhiifaa gisee tokko shaantaa keessaa gadi yaastumoo. ኪሲ ውስጥ ነው አለ እንደ ሻንጣ ውስጥ ነው ሁላችሁም አራ ታው ባካችሁ ዱጋ ረቢ ለኪሳ ዲሳ ዱጋ ረቢ ኤሳት ገዲ ያሳጅርቱ እንጀለ ቡርኬን ለ ሸበላ ቢዳ ይሸሪለ አከሲቲ ዋን ፈአለ ኤራሞ ቡርኬ ጫላዩ ኩኒ ሞ ኤሪን ዲሳዩታ የጥቆ burkee furdate malee kun qal'aadha. Burkee aarsuuf zayyuu matarra waa hunaana fuulduratti. Miskiina walla ayi gudee burkee har'arriba malee bulte abshire egaa maal godhama miti. Aannan dhugii burkee maal godhama dhugaa rabbi. Otoo akkas jettanii fiqirii keessanii bishaan gochaa jirtanii dhugaa rabbi. Otoo akkasitti wal gubaa jirtanii wal aarsuuf jettanii waan hin taane keessa wal gashitanii jaalala walirraa fageessaa jirtu. Maal godhama gaa rabbi sinaa haqa yeeshuu jenna dhugaa rabbi nama jibbisiisa dhugaa rabbi nama jibbisiisa waan tokko jalqabanii galmaan otoo waliin gahin akkasitti sabuma xiqqoo tokkotti walirraa layya'amuuni walirraa gargar ba'uuni nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Haimee atillee toota ragaaggote bareedaadha. Isuma waggaa tokko jiniin turte sana sii wayyaa lakki nagumaan otoo buustanii nagaa buustanii akkuma duraatti deebitanii namni baay'een barbaada. Gariin immoo kan ishee barbaachisu jiniin haa baatu jedhanii warri harka rukutanis jiru. Warri immoo burkee jiniin tokko ta'anii akka isaan jiraatanii han barbaadanii yaadanillee nama baay'eetu jira. Walakkaan immoo akka isheen burkee jiniin hin taane han barbaadus baay'eetu jira. Kunoo har'a baga gammaddan egaa እንኳን ደስ አላችሁ። በፊት እነሱ አንድ ላይ እንዳይሆኑ ፈልጋችሁ ልትሰደባችሁ ሁሉም እንኳን ደስ አላችሁ። ዛሬ ተሰካክቷል ያለ ህልማችሁ ሁሉም እውነቴ ነው። ስለዚህ ነው አንዱ እሱን ብሩኬን ተሳደባላችሁ፣ አንዱ ደግሞ ሃይሜን ተሳደባችሁ። እዚህ ላይ ደርሳላችሁ። ከነረጌ ሲስተን ጀቹዳ baga gammaddan egaa amma ijoolleen egaa kanuma keessa miizanarraa gadi wal bubuusanii jiru wanta ta'eef rabbitu beeka. Garuu warri hacabcaabiin duraan harka rukutaa turtanii jara lamaan akka isaan wal nyaatanii gizee tokko burukee gadi galgashitu gizee tokko haimee gadi galgashitu hacabcaaboon baga gammaddan maal goona reega. Isheenis hanta'e karaa ishee hiyyoota ishee maraxattee deemaa jirti. Innis immoo karaa ta'e isaa hansaa maraxatee dhufu gisee sana haa cabcabagaa gisee sana immoo eenyuun arrabsitu laata gaammagaa yoo kanarraa buutana moo jettanii isheen amma nama biraa wajjin hin deemteetti kanuma arrabsaa hafu laata dhugaa rabbii wallaahi nama dhibaa. Yaa rabbii hammucaa kanan goone hin qabanii dhugaa rabbii takka harreerra sakaa'u takka sagalgashuu takka bagara jedhu sadhaafaa jedhu dhugaa rabbii. Ayyaa afaan namaan ba'anii yoo maal hojjetanis gaarii hojjetanis badaa hojjetanis afaan nama garatti ba'an tun qabdan dhugaa.